Har'a sayyuu koo wajjin jechuudha viidiyoo haaraan isinii dhufeen jira. Maaliif badde warra naan jettanii kunoo biizii ta'e sayyuu koo argadhee gilindisedhee asirraan immoo maal isin agarsiisuuf beektu mulluu boqqolloo na feelladhe gaa sabbaa kiyyaa isinii iltaa gaa dhugaa rabbii akkaman godha garaa na nyaatutu garaa na nyaatu nyaachuufani dhugaa dhugaa malaan godha gaanoo beekama waraabe malee waraabuun barbaanne dhugaa rabbi gisee baay'ee yeroo baay'ee nyaadha garuu waraabuun barbaanne. Ragaan man waraabe gaa dhiifama. Ani sayyuunuma koo isinitti agarsiifachuuf waraabe dhugaa nyaata isinitti agarsiifachuuf miti dhiifama dhiifama guddaa isaa isiniin jedheen jira dhugaa rabbiin kajeeltu waan ta'eef ijoolleen gaddayyuu ani hancootee fidee waraabeyyuu wayyuu jechaa turtan ijoolleen hancootee beektanii ijoolleen arsii immoo nuti hin beeknu naan jettan isinii fida dhugaa rabbii. Isinii fidaan isiniin jedhan nyaattu dhugaa rabbii yookaan immoo mana koo dhuftanii nyaattu yeroo itti galtanis yeroo itti hidhattanis jechuudha. Malee iddoo tokko garaana nyaattanii ammas egaa garaana nyaachuun keessan hin oolu maaliin isinii godha dhugaa rabbii. Gaafa lan qabu waan hin godhu tokkollee hin qabu. Kunoo mulluu boqqolloo affeelladhee boqqolloo bitadhee kun birrii meeqa beektu hunda isaati dhugaa 120 muki 3 birrii 120 bitama. Kun haala kanaan bitannee boqqolloo nyaachaa irra dheengadda hin dhufti sayyuun koo baalee irraa dheengadda baalee deemtanii torbee tokkotti deebitee iyyama fudhattee dhuftee obboleessa fuudha kanaaf jettee galuuf iyyama fudhattee deebitee isiniin jedhaa kunoo haala kanaan ixaana koo aarfadhee buna koo danfadhee lamu mataalee nagaa silaa mucaan koon galee gaan beektu qobaa koon jira rabbi immoo hin beektu qobaan jiraattu naan jedhee moo oofeenaa fide dhugaa rabbi. Oofeenaa fide kunoon isiniin jedha dhugaa rabbii kunoo haala kanaan ixaana koo aarfadhee buna koo danfadhee silaa buna manaan qaban bitu kunoo du'aa illee nan godhadha kanatti qofaltisan du'aa godhu. Mucaan natti kolfaa jirtu dhugaa rabbii cuman ariifadhee du'aa ilma godhadhee tanii galateeffadhu buna keenya buufanne gaachuudha. Natti kolfaa jirtu dhugaa rabbii saseen natti qofaltuun kolfaan illee sagalee immoo jalaan balleesse sagalee sila sagalee wajjin waraabe maaliifan balleesse beektu ani beeku boqoo nan irraanfadhe. Mucayyoon faarsaa banattee faarsaa mobaayilii irraa faarsaa banteetu teessi haasofne ani yoomisa yaadadda oduunatti buusa waara godhu argadde buna danfifannaa kan argaddeen naan odeessaa manoo dhagaa yoomisa yaadadde reena chumarraan gaafani viidiyoo gadinni sadee yaadee laalu inni faarsaa qaba. Faarsaa jibbee miti garuu wannoodha koopiraayitii qaba faarsaan namaan ta'u beektanii faarsaa isa yuutuubii irraa gaddi dhiifatanidha beektanii faarsaaf sirba gadhiisuun jaalladha yuutuubii irratti koopiraayitii qaba adabbii qaba beektanii kanaaf jedheetanii itti sagalee haaraa jalatti qabechuudha bunni koo kana fakkaatti buna wallaggaa calalaa irra gaabboonni itti buna hin binnu kun waama akka boqqolloo kana bitanna malee boqqolloo kana gadi bu'ee qotuu laatachaan jira bokkaan roobaa irraa ijoollee si'ana bokka arfaasaa dhufee mijoo arfaasaa dhufee kunoo bokkaanii wallaggaa isin roobadhanii biyyoon dumaatii roobadhanii dhugaa baalee dhallaa'e albaasaa irraan bokkaan dhugaa rabbi iddoo hundumaatii roobaa irranii arfaasaadha natti fakkaate arfaasaan dhufte gadi hin bu'aa dhaqee yookaan boqqolloon gotaa ammoo buna naaba gabbuun kun oroo arfaasaan dhufte yoo jaarsi kiyya ol deebi'ee akkasi ijoollee keenyaa kunoo akkanatti mucaa wajjin kunoo boqqolloo keenya furannee buna buusee boqqolloo furannee maal mucaa ammoo maal gooti beektuu hin qorqitee irraa fuudhii nuuf fidannaan qorqitee mucaan na salphiftetuma keessummaan jiraate barqaanee ijoollee dhugana qaaneessitee mucaan hin qorqitetuma gadi hin buufatin amma gargii maskaramiitii hin nyaanne mitiire hin qorqite aannan wadde kaa isuma qorqite fudhattaan jedheen waan nan balleesse isa fayyaan kennu isuma qorqite isuma karaa buufte sana nyaatta malee hin kennu jedheen kaa maratachaan jiraamanis. Jaalladha miti boqqolloo kana mucaan naa kennettee na kanatti isuma sana sii kenne dhugaa sama kenneefi maal abbaa koo maa qorqite seenirraa maal ijoo matuma keessummaan jabaa mana jiraate nu qaaneessite dhugaa kunoo akkasitti qorqite isumaan kenneef jechuudha dhugaa rabbii isuma seen qorqite sana nyaatte malee maa isa ani fayyaama koo nyaadde dhugaa fayyaan albaase nyaadde dhugaa kunoo isumaan kenneef dhugaa kunoo asitti furannee wal bukkee teenyee qorqine nan cooffeyanoo. Ijoollee ilkaanii kun waan bulleessu waan saambii dhugaa waggaa lama waggaa sadii deema na adoodeera dhugaa nan cooffee mucaan qulqulleessitee nyaatti silaa gaalaa amma faarsaa jala jira silaa sagalee dhumaa naasofne isunumaa waraabne
Qabannee nan falfalaa fi amma namannu ilaalaa jiraayi namannu argaa jiraayi itti gaan kofalla miti dhugaa rabbii isa seen akka jettu silaasiin kofalchiisaa miti laa dhugaa rabbii yoomuu koopiraatii natti fideen beekone sagalee jalaa balleessi malee kolfa mucuqqe inni nyaachaa nan bade miciree harkatti na hiraayanii nagarre of hin beekuun dhugaa mi'oofti miti dhugaa rabbii ashabootti godheen isanu soo giddatti godheetanii affeelee mi'oofti dhugaa kolfaa akka ta'e toora lama falfaluu fi yoo namni na ilaalaa jiraateet maal ijoollee baay'ee si ilaalaa irraa falfalii fi jedheen kennii fi si ilaaluutti jiru si gumja'utti jiru ijoollee biyya ormaa jiranidha boqqolloon beeku warri arsiisiin beeku garagarummaa qaba malee hin jedheeni amma boqqolloon karaa arsii keenyaatii fi karaa wallagga keenyaa tokko miti dhugaa boqqolloon tokko miti warri arsii kun warri ishee ija shishifii mee maani maqaan ishee fandiishaa hojjetatanii waaddatu. Dhugaa kanan keenya kun immoo gurguddaadha. Kun amma eessaa dhufe dhanbeetu boqqolloon kun dabuubii dhufeedhan. Dhugaa dabuubii dhufeedhan warri dabuubii sana fidee nuti gubbaa kanaa suuqirraa magaalaa gabaama keessaa bitanna malee dabuubii dhufeedhan. Isaan kanuma keenya nyaatu natti fakkaata. Malee kan warra arsii sun mi'oofte miti karaa rabbii baay'ee tokko mi'oofte la gubbaa kanatti argadhee bitadheen dhiyoo kana shishifiidha malee. Baay'ee tokko mi'oofti yoo waadanii yoo naa waaddii seeti kaanan badee akkatti mi'ooftu dhugaa rabbii amma seenan dhabe kunalaa kanuma wallagga keenyaati suma intini xaa'oo sanaan dhaabameedha badaa gasmara homaan jiru garuu amma tokko mi'aachuudha kajeelli namni kajeeleen nyaata maleelaa kunoo kana fakkaata kun kan binoo kanuma biyya keenyaati garuu dabuubii dhufeedhanii akkan oduu dhaga'utti eessaa dhufe boqqolloo yeroo kana jennaan dabuubii dhufeedhan. Malee wallagga keenya iyyuu baay'eedhaan dhugaa gabaa keessa jedhanii wallagga keenya hin qotu jallisii jira miti laga bonee jenna nuti jallisiidhaani sinoo maal jettu bonee jenna nuti jallisiidhaani isa jira yeroo kanaan baba'a. Achi iyyuu baay'eedhaan gaasii gaarratti wal qabanii bitatu isaanuun argamu dhugaa rabbii yeroo hundaan dhufu gaaf dhufa yeroo hundaan dhufa jechuudha akka carraa bitanne an akkas ol ba'ee argaddeennaan gabaa dhaqaddeennaan dhugaa gabaaniif fagoon mana gaarraadha dhaqaddee boqqollichaan argadda taanaani. Durum bitadde galeen omaan bitum durum boqqolloo ci goggorees boqqollichoon barbaada malee waan bitu dhaqu dhiisee boqqolloon barbaada jechuudha. Akkas ijoollee keenya sayyuun kona bira jirti fataa jechaan jira dhugaa rabbii amma seenna bira jirtu kun hoggaa torbee kana baasii gali jechaan hin jira. Ani iyyootu jaarsi koo hin deematee achi jiradha waan ta'eef wanni hin deematee ani iyyuu naqa jalgii obboleessa isaatii. Yoo inni achi jirate immoo inni naqu jechuudha. Kanaafuu du'aa godhaa dhugaa inni naqasila dhugaa rabbii kan zalgeessaa mucaa wajjin galan echaarti gaanne immoo sadii obboleessaa dhiisee wanni inni ilaallan daahiyyo wanni ol deebi'a ta'e baay'ee ture waan ta'eef mucaa arguudha mucaa isaa ergeeraa fi mucaa arguudhaaf baay'ee ture yoo ol deebi'a ta'e aniyyuu gadi hin bu'a. Gabbeen zalgiidha dhugaa. Akkasii kuna boqqolloo nyaachaa irraa dhiifama godhaamu warri nuti agarsiiftan jettanii yoom balleessee dhiifama waan illee akka biyya hawaasa irratti waraabu garuu xabumaaf jedhee ta'u waraabee ani osayyuu akka seenna birartu isinitti agarsiifachuuf.